Abdiin qaba jedhame. Abdiin qaba. Kakuun qaba. Raawwatamaa'ee. Abdiin qaba dhiyaabbeme. Abdiin qaba. Kakuun qaba. Oh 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 oh. Dhimma hamaa ta'us. Batas Iddala saakuu pracha. Jara lata kusa paravanda. Itata soba baba baba. Isa naam kakate. Isa naam kakate. Nama miti waka. Jadi jadi apa? Isa naam kakate. Buana tu mape. Mimalo na sana tu. Duduma de bari tegar bicara tu. Isa naam kakate. Jadi ba? Abdiin qabame, abdiin qaba, kakuun qaba. Jadi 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 be, abdiin qaba. Isa naam kakate be, isa naam kakate. Iya be, ila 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 ila. Isa naam kakate be, isa naam kakate. Nama miti waka. Isa naam kakate be, isa naam kakate. Nama miti waka. Nama miti waka. Harki koo abidda baatee dhaabe. Xonqaayin jedhame. Budaan jedhame. Asmaatiin jedhame. Jalloonni jedhame. Humni dhukkubaa jedhame. Harka koo walitti dhaabachuu hin danda'u jedhame. Harka koo irraa abiddi bu'eera jedhaa. Harka koo irraa abiddi bu'eera jedhaa. Harka koo irraa abiddi bu'eera jedhaa. In amantaa? In amantaa? Inni bara dheeraa sammuu namaa irratti harka jala dhaabatu. Sammuu namaa irratti hojjetaa ture. Sammuu obboleettii irratti hojjetaa ture. Sammuu obboleessa irratti hojjetaa harka kee jala dhaabachuu danda'u. Harki kee kun abidda baata. Harki kee kun abidda baata. Amantii attamitti? Harka keessa wal qaba. Wal qaba. Wal qaba. Jabeessa. Jabeessa walii walii keessa keessa qaba. Harkuma keessa walii keessa cal jedhamu harka keessa qaba dhaabadha. Sagalee tokko dhageessisa. Cal jedha hundi keessa cal cal harkuma keessa wal qaba dhaabadha. Harkuma keessa wal qaba dhaabadha. Cal jedha. Waaqayyo kannaan jedha. Waaqayyo kannaan jedha. Sammuu isaanii akka maraatuuf. Sammuu isaanii qullaa akka ta'uuf. Maraatuu ta'anii bakkee akka isaan ba'aniif. Ganama galgala sammuu isaanii keessa kan waraanu. Mataa isaanii keessa kan waraanu jira naan jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Sammuu isaanii sammuu hojjetameef. Ilaa keessumaa ijoollee dubaraa nama afur of ajjeesuu barbaadu naan jedhe Waaqayyo. Kanaa mannaa utuu hin du'e qoricha bitadhee otoo hin du'e qoricha bitadhee duunaa of rarraasuu laata of ajjeesuu laata jedhu jabeessa qabaa. Iddoo jiran hin dhaabatan addaa hin dhaabatanii kufu jabeessa qabaa harka keessan. Duunaa wayya nan du'a nan du'a nan maraadha bara nan du'a bara nan du'a laa ilaa bara nan du'a nan maraadha nan maraadha of ajjeesa jedhu ilaa ilaa iddoo jiran addaa hin dhaabatanii kufu. Deeme nyaata. Hey! Hey! Mataa waraana mataa cabsa. Mataa keessa deeme nyaata. Ilaa halkan abjuudhaan lola bulu. Abjuudhaan bineensa lola halkan abjuudhaan. Bineensa lola bineensa doorsisa. Hin kuunaan daa'in dhaabatanii. Kuni maqaa gooftaa Yesuus irra jirtu. Hey! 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 Bineensa lola bineensa doorsisa. Halkan bineensa lola bineensa. Kuni! Kuni qaba basaas qaba basaas. Nana ajjeesaa jedha. Nana ajjeesa kana kaasaa. Qabila qabila nas baasi. Kuni! Kuni basaas qabaati. Lama lama qabaachee basa. Lama lama qabaachee basa. Lama lama qabaachee basa. Kuni! Takka suur kuni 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 namatti kuni namatti ciibsaa gadi. Kuni namatti ciibsaa gadi. Kuni namatti kuni. Qomatti ol fiiga sammuu keessa fiiga nyaata. Sammuu keessa fiiga nyaata. Dugda keessa fiiga nyaata. Mataa cabsa mataa waraana mataa nyaata. Mataa keessa deemee kuma. Qalchiisa mataa keessa deemee hoosisa. A'aa namni nama ta'uu barbaade na duukaa kadhadhu. Na duukaa kadhadhu. Na duukaa kadhadhu. Namni nama ta'uu barbaada. Ilaa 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 ilaa. Dugda keessa fiigee nyaata, garaa keessa fiigee nyaata. Ilaa garaa guba. Ilaa garaa guba. Ilaa dubartii tokko ilaa garaa ishee kana keessa achi deebi'ee as deebi'eeti. Akka wanta bineensi wayii keessa jirutti takka qoma keessa fiiga. Takka garaa takka qomatti asii ol dhuma. Keessa deemee nyaata hin guba. Marrumaan irra guba handhuura irra nyaata. Hin gubdi dandeessee namattu. Awo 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 qabalaa dandeessee namattu. Dandeessee namattu ilaa ilaa ilaa. Marrumaan ishee kana tolchite marrumaan ishee kana keessa deemee nyaata. Awo. Yaa yaa jira abbaa kootu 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 jira Yesuus jira ammayyaati. Jira Yesuus jira qabaa bida qabaa basas. Nyaattuudha budaatu nyaate budaatu nyaate nyaattuudha nyaattuudha. Harka keessa ol qabaa jabeessa jabeessa ol qabaa jabeessa ol qabaa jabeessa ol qabaa. Ibaladiyaas ibaladiyaas. Tokkummoo laakoo dugda ishee kana keessa miillaa warri garaa warri sammuu namooti kun hundumtuu namoota hafuura maal hojjetan jira. Hafuura hamaatu irratti hojjete waan nama dhibu keessaa. Hafuura hamaa xonqaayitu irratti hojjete naan jedhe Waaqayyo. Xonqaayitu waan nama dhibu keessaa namoonni kun gaafa ani sadii jedhu sadii gaafa jedhu lafa karra galtan iyya guddaa iyyu. Iyya guddaa iyyeetu gadhiisa hafuurri kun. Iyya guddaa iyyee. Hafuuronni hafuurri waaqa isiitii kun reeffa tokko nama sagalee godhee. Gaafa sadii jedhu iyya guddaa iyyitu. Iyyuudhaaf tokko lama sadi iyya. Iyya sagalee guddaan. Iyya keessa. Sagalee guddaan iyyu. Iyya sagalee guddaan. Sagalee guddaan. Wal keessa sagalee guddaan. Shan shan. Tokko lama sadii saduma. Ameen. Kai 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 ishee keessa nama saa. Eh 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 ilaa ishee kana achi sama taashee hojjetan. Eh gaa'ela ishee dura gaa'ela kiyyeen dhaabbatte. Sagalee guddaa sagalee guddaa si'a shan. Tokko lama sadii eh afur sarba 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 sarba. Yes kaasaa ishee kana keessa. Sagalee guddaan iyya guddaa iyya guddaa si'a shan iyya si'a shan. Eh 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 sagalee guddaa sagalee guddaa si'a shan iyya si'a shan dafe. Wal keessa eh eh Kasih kau lewat kau. Bahasa ishee kana keessa bahasa. Ishee nama kana dheeraa miti ishee. Keessa akka bahasa dheeraa. Sagalee ol sagalee guddaa si'a afur iyya si'a afur. Sagalee sagalee guddaa si'a afur. Afur maaliiti? Ata afur maaliiti? Afur maaliiti? Ata afur maaliiti? Afur maaliiti? Afur maaliiti? Afur maaliiti? Ata afur maaliiti? Afur maaliiti? Sagalee ol kaas sagalee guddaa si'a shan iyya sagalee guddaa si'a shan. Sagalee guddaa si'a shan iyya ol kaas. Sagalee guddaa sagalee ol kaas sagalee guddaa si'a shan iyyi keessa. Sagalee guddaa sagalee guddaa. Tokko lama sadii sarba sarba sagalee guddaa. Ameen. Kai lama kai kai kai. Sagalee ol kaas sagalee guddaa sagalee guddaa sagalee guddaa maqaa gooftaa. Eeyyuu keessa ol kaas ol kaas ol kaas sagalee maqaa ishee ilaa kana booda ilaa kana achii saba taashee tolchuun sammuu ishee tolchuun dambalaatti laatte sagalee guddaa si'a bulu sagalee guddaa si'a bulu sagalee ol kaas sagalee guddaa si'a bulu tokko lama dafi sadii sarba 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 sarba. Ameen. Gara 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 sadii Waaqayyo. Sagalee ol kaas sagalee guddaatiin si'a shanii keessaa bilaftee dhangala'u. Si'a shan sagalee guddaan dafi. Dafi ol kaas sagalee ol kaas sagalee guddaa si'a shan. Sagalee guddaa si'a shan dafi. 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 Ol kaas sagalee dafi. Sagalee ol kaas sagalee nannaaffisa naafa godha nan maraacha qullaan ishee buuse jettaa. Dafi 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 dafi. Ilaa ishee kana nannaaffisa naafa ishee godha nan maraacha yeroo guyyaa 18tti maraachee bakkee ishee baasa qullaan ishee buusa umurii ishee gabaabsa nan ajjeesa nama hin taatu jedha nama hin taatu jedha amma buurri kun sagalee guddaatiin si'a shan iyyee raba. Warra sagalee sagalee guddaa si'a shan warra sagalee guddaa sagalee kolka sagalee guddaa si'a shan warra sagalee warra sagalee warra sagalee sagalee guddaa si'a shan keessa iyyi baay'ee keessa iyyi gara sagalee kolka sagalee guddaatiin si'a sadii sagalee guddaa si'a sadii isa iyyi baay'ee keessa. Uummanni sagalee guddaa si'a sadii iyyi baay'ee keessa. Ifadha ifadha ifadha. Nan naaffisa naafan godha nan maraachaa umurii ishee gabaabsaa gad inni ishee dha bulu ilaa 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 iriyya iriyya Iyya, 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 iyyi, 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 iyyi keessa, iyyi keessa. Tokko, tokko, dafi, tokko, dafi, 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 tokko, dafi, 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 si'a sadiidha. Lama, isa dhumaa, isa dhumaa, isa dhumaa. Bayi keessa. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Maafan si faarfadhu goota jabaa, toloota wajjinan qooda qabaa, maqaa koo diinni koo gurraachesse, galmee jireenyaarra si barreesse. A A A isheen kun waa jettu beektu biloobadii seetana. Ani ispeeshaalistii jechuu barbaaddi. Ani ispeeshaalistii seetana jechuu barbaaddi. Eh? Seetana? Okay? Oodhiga. Oodhiga. Oodhi. Seetana? Ati maal godhe? Maal godhe? Seetana? Waluga. Oodhiga. Jedhiga. Sagalee guddaa si'a ol kaasi oodhi jedhame. Jedhi ol kaasi sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Ishee kana immoo guyyaa 11 asitti ajjeesuudhaaf. Guyyaa 11 asitti ajjeesuudhaaf ilaa ishee kana. Inni iyyaa baga galate iyya. Inni iyya iyya guddaa iyya. Inni iyya laamu. Inni iyya iyya guddaa iyya. Si'a shan, si'a shan, lama, sadii, afur, isa dhumaa. Yaa kana Yesuus. Aa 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 aa. Mucaatu tajaajilee ma tajaajilee waan jedhu dhagati Yesuus wanti na godhe. Wanti bichaadhaan wanti wandootaati malee. Iyya ameen jedhi abbee. Haleluuyaa! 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 Hey! Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Ilaa budaatu nyaate nyaattu. Hey! Iyya laabu. Iyya. Iyya guddaa. Iyya guddaa. Iyya guddaa. Iyya. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Dafi. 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 Sagalee guddaan laficha gangaladhuuti. Laficha gangaladhuu si'a shan iyya sabe. Dafi, dafi, dafi. Bayyasa. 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 Ol kaasi. Sagalee guddaan si'a shan. Si'a shan uumuu jedhii geessi. Dafi. Nama nama waa ishee taatu laga. Laficha laficha baate. Bakka. Dandeessu. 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 Gangaladhu. Gangaladhu laficha. Laficha gangaladhu. Gangaladhu. Sagalee guddaa si'a shan. Sagalee guddaa si'a shan. Si'a shan uwwaa jechi. Sagalee guddaa si'a shan. Tokko. Lama. Sadii. Afur, isa dhumaa. Harka keessa nama hojjete. Ammas yeroo baay'ee harka keessa kan tirfanta miti. Harkuma keessa namaatu ishee keessa baasila. Harka qophaasii dhabe. Dibata jira beeka yeroo ofitti uffatin. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Ah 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 ah. Mo'eera Yesuus mo'eera seetan harka qullaa galeera. Mo'eera Yesuus mo'eera seetan harka qullaa galeera. Seetan harka. Seetan harka. Mucaa dargaggeessa kana bee dugda isaa irratti hojjetamee jira. Gajjaree ol jedhee caammaa jechuudha baay'ee yaadda. Kunoo naan jedhe Waaqayyo guyyaa 26tti namni kuni bisti mashiraatatiin akka uuma. Isa booda manni qorichaa fayyisuu hin danda'u siree irratti ol deebi'ee faallaa ta'a. Seexan akka itti irratti hojjetaa jira Waaqayyo. Ilaalaa Waaqayyo nama dargaggeessa kana nan hiika. Ilaalaa amma. Sadii gaafa jedhu nama kana keessaa sagalee guddaadhaan iyya guddaa hiyyeessama. Isa warra dubbisa kun nagaa ta'a. Sagalee guddaadhaan iyya. Hafuura kana dhaggeeffadhu. Dugda isaa irratti hojjetamtee paaralaayiziin godha. Naafa godha kan jette. Hin dandeessu. Mucaan kun mucaa kakuuti. Nama horiif ta'udha. Sireetti ol deema jechaa kan jirtu kun. Amma keessaan si abbooma. Sagalee guddaan laficha gangaladhuu si afur iyyi keessa bayi. Daadiga! Gangaladhuu jira. Aaw. Harka keessa lafatti ergama. Lafatti lafatti ergama. Dandee dandeechisu lafa jira. Aaw. Aaw. Dafi. Dafi eh. Daadiga! Daadiga! Iyya guddaa maqaa Yesuus dafi. Dafi. Ol kaas sagalee, ol kaas sagalee guddaa, sagalee guddaa ol kaasi. Barbaade akka sangaatti keessa. Dabi! Inde? Maal ta'e Inde? Gangaladhu laficha, laficha gangaladhu caala keessa. Laficha gangaladhu, gangaladhu laficha. Caala keessa. Gangaladhu laficha, laficha gangaladhu caala keessa. Laficha gangaladhu, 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 gangaladhu. Ilaa, akka nama, akka nama tiisaa lolartu, akka nama tiisaa jiru. Bara isaa guutuu seexan akka akka naggeetti ciisee deemuutu hojjeta. Akka nama tiisaa godha. Ilaa akkasumatti harki miilli socho'uu kan dandeenye akka naggeetti ciisee deemuutu hojjeta. Bara isaa guutuu siree isaa ciisee sagalee akkasii nu waaqa dhageessuutu hojjeteera. Har'a garuu waaqa nama karaa dandii karaa jira. Wanta dhaabbeeyyitti amanan jettu. Oh, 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 oh. Iyyi baay'eessa. Iyyi baay'eessa. Sagalee akka ol kaas sagalee guddaatiin laficha gangaladhu si'a shanii gadis. Dafi, dafi, dafi. Sagalee guddaa, sagalee guddaa, sagalee guddaa laficha gangaladhu si'a shanii gadis. Dafi, sagalee guddaa gangaladhu jala. Gangaladhu, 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 gangaladhu. Jedhi, lama duddu sana kuma lama. Gangashi laficha, dafi. Naannes, naannes duddu sana, naannes, naannes. Duddichi naannes, naannes, iyyi keessa. Iyyi baay'eessa. Iyyi baay'eessa. Qoyme, qoyme. Tokko, lama, sadii, afur. Isa dhumaa hiixachis, hiixachis. Maal guyyaa 26 sitti na paaralaayizii sireetti akka tolche. Hafuura sanatti hojjetameedha. Har'a garuu Waaqayyo humna kana sirraa rukute. Waaqayyo akkas jedhe har'aa kaasee humni kun sirratti hin hojjetu. Gad jedhi ol jedhi mee. Jira. Jira. Mee jalqaba akkam ture haasa'e mee kam ture? Dhugaa bahee mee jalqaba masakkare. Ani dura sadiin osoo achi isaa booda gulukoosiidhaan ciisaan ture lafti dhibee koo laalamee canteera gulukoosii naa kennu arga irra tuun ciisu ta'e dugdi koo na nyaata harki koo kun yeroo ittiin dhukkubuun na hollata waa qabachuu hin danda'u. Gaafa achitti natti ga'u silkii kaasee odeessuu hin danda'u. Achuma isaa booda qoricha natti qaqqayyaru fooyyee hafee jennaan rishirichas naa barreessanii na dhufee achi nas Addis Ababaatti achi dhaqeennaan dhibee kee hin beeknu dhibeen kee hin argamne naan jedhe. Achi ammas isaa booda deebi'een taa'ee dugdi koo garuu gara malee natti caalaa deeme. Al takka takka na dhiisa. Al takka takka immoo maasraa caammaa godhachuun dadhaba. Akkasitti hidhadhetanii akkatti hidhadheen akkatti maasraa caammaa koof caammaa koofitti keewwadha ture. Iddoon hojjedhu ijoolleen illee naan beekanii warra wajjin galutti galuu dubbadheera. Kaleessaa jalqabee dubbii gosa kaleessaa mataasaa nan dadhabee waan isaan beeku dubbii koo qorra ta'ee maalsaa wallaaleen jedhe. Amma yeroo cheessu dhufee sagantaa kana keessa yeroon taa'u yeroo namni eegalu ka'ii deemi ka'ii deemi naan jedhe. Sagantaa ishee galuu barbaade. Nan dadhabe waan ta'eef mana yaalaa deemuudhaaf mindaan nyaadha malee ji'a ji'aan mana yaalaa keessaan waa tokko kanumaa dhala. Har'a garuu gadi jedhee ol jedhee amma nan dadhabee tuman dhaabadhu na kuffise. Amma garuu fayyaa kootii dugdi koos fayyaadha. Mataa koos fayyaadha. Miidhaan nyaadha malee ji'a ji'aan mana qorichaan naqii keessa. Mana qorichaan keessattuu nama waldaa keessa na keessa. Dhibee kana Waaqayyo guyyaa irraa kaasee keessa buuseera. Ati kana booda mucaa Waaqayyooti. Maal hojjetta? Ani birataa biratii beeksisa kooraan hojjedha. Ishi. Achiraan hojjedha. Dabuun tun tuutiin qabamee achi garuu mammaatti foolii ta'an abiyyaa dhaguu fayye. Ameen. Waaqayyo qaban richitii mataa keessi kennedha Waaqayyo. Ilaa hojii mataa keessi kenna Waaqayyo. Akkuma horiitti Waaqayyo qabeenya addaa si kenna. Si sooromsa. Naafummaan kee guyyaa hanga guyyaa iddoo ijaaruwaatti ture. Har'a garuu hafiira. Bara kee mana koo keessatti fixxa Waaqayyo. Yeroo kee mana koo keessatti fixxa Waaqayyo. Sin barbaada. Siin hojii hojjedha. Kana booda baay'ee Waaqayyo.